Nabiyyiin waggaa 1495 yookiin 96 dura, Nabi Muhammad waggaa meeqa dura dhalatan? Ka ergamanii miti, ka hijiraa bahanii miti. Waggaa 1495 jidduu kana Rasuulli Rabbi ka dhalatan, salawaatu Rabbi wa salaamuhu alayhi. Ka hijiraa bahanoo waggaa 1440 meeqa jira? 43 jira. Osoo nabiyyichi sun ardii addunyaa kanatti as hin bahin dura duniyaan maal turte? Dhooqaa fi dhoqqee keessa turte. Gandummaa wal nyaataa turte. Ollaa fi ollatu wal ciraa ture. Sammuu qulqulluu taliila warqii tanatu farshoo jalatti kuftee Laatii fi Cuzzaa, shayxaanaa fi jinnii gabbaraa turte. Osoo nabiyyichi sun hin dhufin dura addunyaan maal turte? Rabbii isii uume dhiiftee ka biroo gabbarti. Ka isii nyaachisee obaasu dhiiftee ka biroo shakkarti. Ka birootii galata galchiti. Osoo Nabi Muhammad hin dhufin dura. Addunyaan osoo aduun akkuma har'a baatu tanatti baatu, cillimii dukkana aqlii, dukkana aqiidaa, dukkana namummaa, dukkana walqixxummaa adlii keessa turte addunyaan. Cancanni kufrii ija qalbii dhaamsee, waan namummaa jedhamu biraa guutuu fudhatee, sababa gaalli takka bishaan wal jalaa dhuydeef waggaa 40 ol fixe, gaala takkaaf jecha. Akkuma amma naannoo tokko tokko ilkee takkaaf jecha gosti guutuu wal fixxu, ilkaan tokkochi yoo walirraa cabse gosti guutuu wal fixxu jechuudha. Har'alleen jira jaahiliyyaan. Jaahiliyyaan dukkanaa'an kan citee nu keessatti hafe jira ammas gandummaan. Sheek Amiin Ibroo, Rabbi isaan haa tiksu, jecha guddaa tokko jedhan. Osoo islaamummaan hin dhufin dura namuu shaamaa gandaa bobeeffatee yaa'a jedhan olii gadi. Shaamaa gandummaa. Shaamaa gosaa. Shaamaan beeytanii kurraaza. Waan ganda keessa osoo mabraatiin hin dhufin dura ibsataa turre. Namu shaamaa gosaa guuratee asii achi yaa'a jedhe. Silaafuu shaamaan ganda isaatii fi abbichaa malee hin ibsu, ambaan ifu. Of qofaaf ifa. Osoo ambi shaamaa gandaatiin ganda keessa deemu aduun islaamummaa baate jedhe. Maal ta'a shaamaan? Mul'ata? Jiraachuun isaa aduun mul'atu. Aduun baanaan achumatti subhaana rabbika. Booda shaamaan gandaa fi gosaa kulliin ni dhaame jedhe. Erga aduun diin baate. Boodarra dhawaata keessa deemee deemee nama osoo aduun jirtu shaamaa bobeeffatee ammallee ganda keessa deemuu jira. Osoo aduun jirtu fayyaa qaba amma namni kun. Namticha bal'atu jedhanii bishaan waraabatuuf washoo mataa gubbaa kaa'atee ibidda bobeeffatee laga bu'edha halkani. Innuu bal'aadha. Ibidda bobeeffatee deema. Tokko itti dhufeeti, "Yaa aboo, silaafuu ijji keetuu du'a cufame, dukkanaa, atuun agartu, wanni ifaa qabsiifattee deemtuuf maali?" jennaan, "Ballaan akka keetii ka ija qabu akka natti hin buuneef," jedheen. Ka ija qabu kun, "Ballaan akka keetii akka natti hin buuneef shaamaa ifaa qabsiifadhee deema," jedheen. Antiyyaa fi miti sibi. Namni garii, nama garii ka ija qabuu ifaa ibsan. Duniyaa dukkana dhoqqee san keessa turte Ramadaana bulii 27, waggaa meeqa dura jechuudha? Umrii Rasuula Rabbii waggaa meeqa? 63. Ergamuun isaanii meeqa ta'a? Waliigala ergaadhaan ka turan Rasuuli Rabbii waggaa 23 fi ji'a muraasa wahiiti. Salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Guyyoota muraasa wahii wajjin. Mana Khadiija irraa kiiloomeetirii 12 gaara Hiraa'atitti gale bassoo fudhatee bishaan qicatee Nabi Muhammad. Farshoo Qureeshi dhuydu, hawaasummaa caccabe, namummaa daakame, ka gandi wal fixu wal nyaatu kana guutuu Muhammad dhiisee goda filate. Gaafa namni jabaate dhakan namaa laafa immoo. Gaafa namni garaa jabaate Rabbi dhakaa sii laaffisa. Gaafa ilmi namaatitti maxaquu dadhabde, gaafa garii ka nama biratti bohaartii dhabde, muka keessatti, bosona keessatti, goda keessatti hafuura baafatte. Fa'uu ilal kahfi, erga dacheen isinii dhiphatte goda seenaa jedheen. Sila addunyaan nu dhiphatteemi. Garuu addunyaan laa ilaaha illallaan keessa hin jirre dhiphoodha. Nama Rabbitti amaneef addunyaan laa ilaaha illallaan beeyne goda addunyaa sanirra goda dukkanaa'atu isaa bal'aadha. Fa'wuu ila alkahfi yanshur lakum rabbukum min rahmatihi wa yuhayyi lakum min amrihi. Qur'aana keessatti Rabbiin suuratu warra Ashaabul Kahfi itti himu addunyaan itti dhiphannaan goda seenaa isatu bal'aadha jedhe. Nabi Muhammad goda seenanii achiin gadi xiinxallan. Waggaa muraasaaf goda san keessa yeroo bassoon dhumte yeroo tokko tokko Khadiijatu fidaaf. Khadiijaan beeytaniimi. Dubartoonni yoo as jiraatan Khadiijaan haadha teessan, dura buutuu teessan, fakkeenya keessan warra qaanaa TVT miti fakkeenya keessan. Warra fiilmii keessatti ilaaltan ka diizaayina tolfatee hidhii cirrii fakkeessee namummaa keessaa bahee karaa guute kanaa miti fakkeenya keessan Khadiijaan. Khadiijaan jaartii dhalle akka haadhaatillee akka obboleettiillee turte Nabi Muhammadiif. Utubdee yeroo alaa kuffaarri Qureeshii ibidda itti qabdu isitu mana keessaa qabbaneessa. Hin gubne Rasuula Rabbii mana keessatti Khadiijaan. Jazaa sanii mana qabbana qabu, mana waca hin qabne sii kennine jedhee Rabbi. Takkaa Nabi Muhammaditti waccee hin beeytu jedhan, iyyitee hin beeytu. Takkaa Nabi Muhammaditti laalessitee Rasuula Rabbii takkaa hiraarsitee hin beeytu jedhan Khadiijaan. Jazama san jannata keessattis mana qabbana qabu, mana waca hin qabne argatte jedhan Khadiijaan. Hattaa gaafa tokko Jibriilii fi Nabi Muhammad siree gubbaa ta'an. Jibriilii fi Rasuulli Rabbii siree, Jibriilii fi Rasuula Rabbii siree gubbaa. Jibriil kun amma gara dachee dhufuudhaaf yoo Rabbi fedhe guyyaa meeqa nu hafa? Guyyaa shantu nu hafa. Jibriil alayhi salaam. Jibriil malaa'ikaan guddichi sayyidul malaa'ika ka kooluu 600 qabu sun addunyaa kana dhufuuf Quraana keessatti Rabbiin suuratul qadriin keessatti wamaa adraaka maa leelatul qadri, leelatul qadri khayrun min alfi shahr jedhee maal jedha? Tanazzalu almalaa'ikatu warruuhu, warruuhu jechuun Jibriil, Jibriiltu bu'a halkan san jedha Rabbi. Allah dachee addunyaa kana dhufu guyyaa 5 qofatu akkas hafa jechuudha. Jibriil alayhi salaam Rasuula Rabbii wajjin ture, siree gubbaa ta'a Rasuula Rabbii wajjin. Gaaf tokko Khadiijaan deemaa dhufte. Yeroo isin deemtee mana bira kalooftu, "Yaa Muhammad, isiin tuni Khadiijaadha," jedheen Jibriili. "Ban wanni isiin qabattee dhufaa jirtu qixxaa yookiin buddeena fi ittoo, afaan biyya bakka birootti waxii jettaniimi, qabattee dhufaa jirti. Yeroo ol seente anarraa dursi, dursa ana osoo hin tahin Rabbiin assalaamu alayki sin jedha Khadiijaa." Rabbi ulfina kabajaa badhaasa gana ga'u takka argitanii duniyaa gubbatti? Rabbiin assalaamu alayki sin jedha Khadiija, Jibriilillee assalaamu alayki sin jedha, salaamtaa kenna lamaan kana itti himi jedhee Jibriil kute. Ol seente Khadiijaan. "Yaa Khadiijaadha Nabi Muhammad, Rabbiin assalaamu alayki sin jedha," jedhanii. Allahu akbar! Khadiijaan warra sammuun isii guutuu waan taateefi Rabbiin innuu nagaya, Allahu huwa salaam wa minhu salaam, innuu nagaya, isarraa nageenyi dhufa. Rabbirra nageenyi haa jiraatu jechuun hin ta'u. Maaliif? Innuu nagaya, isarraa nageenyi addunyaa tanaa qoodama. Kanaafuu wa alaykumaa, isinii fi sii fi Jibriilirra nagayaa fi rahmanni Rabbii sun isin lamaan irra haa jiraatu jetti jetteen Khadiijaan. Maaliif kana kaasa? Haasofni nuti amma ka argaa jirru dhiira qofa, warri dubartoota garasii ni jiranii. Haasawa keenya keessaallee hamma ta'e muraasa qooda haa fudhatanii fi fakkeenyi keessan jara kana malee, warra fiilmii keessaa, warra Feesbuuka gubbatti ilaaltan, warra irra beekamtii osoo beekumsa hin qabaanne beekamtiidhaan ardii guutan kana ilaalinaa. Fakkeenyi keessan sanii. Boodarra Rasuulli Rabbii dhufanii addunyaa tana xahaarsanii, addunyaa dukkanoofte akka ifaa elektirikaa qaama keessa fiiganii, addunyaa duute ruuhii akka waan itti afuufanii, addunyaa shamte bishaan wahyiitiin dhiqanii, addunyaa dhamaate nuura Qur'aanaatiin tartiiba deebisanii, duniyaa tana halkan isiillee ka guyyaa fakkaatu, halkan isiillee guyyaadha. Islaamummaan sila addunyaan tun halkaniif guyyaa qabdiimi, islaamummaa biratti immoo halkanillee mataan isaatu guyyaadha. Rabbiin biratti karaa layluhaa kana haarihaa gubbannu dhiisanii nu biraa kutan. Boodarraa walirraa fuudhaa dhufe sahabaan gurguddaan, Abi Bakr Siddiiq, Umar ibn al-Khattaab fuudhaa dhufee, yeroo muraasa keessatti, nuusii muraasa, jaarraa muraasa keessatti, jaarraa osoo hin guutin bar, qixxee jaarraa keessatti qixxee ardii kanaa toohida keessa facaasanii, har'a yoo dhayxee Liibiyaa gaafatte Muhammad al-Fatihtu bane. Liibiyaa yoo gaafatte, fakkeenyaaf Qusxanxiniyaa yoo gaafatte, Muhammad al-Fatihtu bane. Muhammad Alfaatii mucaa waggaa meeqaati? Waggaa 24 yookiin waggaa 22 jidduu kana. Muhammad bin Muraad Athaani. Ijoolleen teenya ta waggaa 22 nama Rabbi rahmata godheef malee eessa jiran har'a? Qusxanxiniyaa banuu osoo hin tahin mana puulii banan. Mana puulii banuu, tiktookiin banuu akkasiimi. Muhammad Alfaati waggaa 22tti Qusxanxiniyaa bane. Nuti har'a mana puulii banuu, ruku'a sujuuda hin qabne hin beektaniimi. Warra puulirra oolu jechuu bara ruku'a sujuuda hin qabne. Dullaa baatee achi oola. Muhammad Alfaatih sayfii qabatee kaana malcabunaa miidaanul qitaal, duraan taphni keenya dirree waraanaa ture, amma dirree kubbaatti dachaane waan ta'eef. Muhammad Alfaatih mucaa waggaa 22 nuusa miliyoona gahu jechuun nuusa miliyoonaatiin waraana bobbaasee biyya Qusxanxiiniyyaa hedduun hayyoon gootonni addunyaa kanaa isa dursanii dadhaban isatu bane. Imaamu Bukhaarii, Bukhaarii, rawaahu Bukhaariyyu wa Muslim, dhagaa ooltaniimi. Rawaahu Bukhaariyyu wa Muslim, maqaan kun beekama. Namni Bukhaarii beeytamee harka baasa. Maqaa isaa nam dhageessan. Bukhaarii nama jedhamu. Bukhaarii jechuun nama waggaa 62 qofa jiraatee, waggaa duraan ijji isaa baddee turte. Sababa jinnii wahii dhooytee jedha taarikni. Sababa jinnii lakkafteef ijji isaa lamaan dhaamtee, haati garaa hidhattee, "Rabbii kiyya, ani ummata Muhammadii Bukaarii qopheessuu deema. Ati immoo ganamaan ija lachuu irraan alaa fudhatte," jette haati Bukaarii. Maqaan isii Faaxima rahmatullahi alayha. Haadha kormittii, haadha namummaa qabdu, haadha waan deetteef beeytu, haadha waan deettu beeytu mi bar. Haadha waan deetteef beeytu. Akka itti dhiira bocanii tolchanii, dhiirummaa itti guutanii manaa gabbaasan beeytu. "Rabbii kiyya, ani Bukaarii ummata Muhammadii gumaachuufi ati immoo ganamaan ija isaa lamaan irraa fudhattaa," jette. Hin rafne, takkaan boqanne, halkan hunda kaatee Rabbiin kadhataa bulte, irraa sadaqatte, ulamaa'atti deeffatte. Du'aa isii Rabbi qeebalee, gaaf tokko raftee kamaa fil bidaayati wan nihaaya manaamaan ra'at Ibraahim al-Khaliil alayhi salaam, Nabiyallaahi Ibraahimiin agartee, Nabi Ibraahimitti dhufanii, "Yaa haadha Bukaarii, yaa haadha Muhammad," Muhammad maqaan isaa, Bukaarii maqaan isaa Muhammad bin Ismaaciil, abbaan isaa naggaadee cimaa ture, aalimallee, "Shilingii takka qabeenya kiyya keessatti haraaman beeku," jedhe. Wanni Bukaarii urgaawaa san Rabbi isa keessaa baaseef isa haraaman nyaatin. Daabboon ati, paastaan, mokrooniin ati bakka argitee funaantu kun booda ilma ta'uu deema. Daabboon ati haraama irraa murtee afaan kaattu booda ilmaan kee miidha. "Wallaahi, Rabbitti kakadhaa," jedhe abbaan Bukaarii, "qabeenya kiyya keessa shilingii tokkon beeku qabeenya haraamaa," jedhe. Rabbi sababa abbaan of tikseef ilma isaa tiksee, ilma saniin addunyaa kana tikse. Abjuu keessa Nabi Ibraahim haadhatti dhufanii, "Faaximaa, du'aa'iin kee qeebalame, ilma keetii ijji deebi'e," jedhanii. Ganama kaatee isii wayaa uffata halkanii irraa fuutu, Bukaariin iji isaa lamaan hin banamte. Waggaa 10 wayta gahu Qur'aana guutuu qoma gad dhuge. Rabbi Qur'aana isin haa obaasu cufa keessa. Gaafa waggaa 13 gahu hadiisa Rasuula Rabbii 70,000 walitti dhaabee lafa kaa'e Bukaarii. 70,000. 70,000. Nuti immoo maqootii eenyu haffazaa jirra? Seenaa eenyu haffazaa jirra? Seenota eenyutu mataa keenya guute? Bukaarii hadiisa Rasuula Rabbii waggaa 13 mucaa xiqqaa hadiisa 70,000 qomatti gad dhuge Bukaarii. Rahimahullahu rahmatan waasi'a. Waggaa 16 gaafa gahu kitaaba barreessee baase. Gaafa waggaa 18 gahu fatwaa godhuu hin dandeessa, fatwaa sii hayyamne jedheen ulamaan. As ture duraan dargaggeessi keenya. As turre barakaa qaba ture. Abbaa tartiiba qaburraa dhalate. Garuu eega dhalatee of beeke immoo abbaan ittiin gaafatamu nama abbichatu itti gaafatama, abbaan mataan isaa. Dhalate Imaamu Ibnu Taymiyaa. Ibnu Taymiyaan beeytaniimi? Ibnu Taymiyaa yoo jedhamu, Ibnu Taymiyaa jechuun qoricha budaati. Qoricha budaa nama birootiin jedhaa oolu saniimi. Qorichi budaa Ibnu Taymiyaadha. Warra bid'aa qabu, warra budaa bid'aa qabu yoo beekuu barbaadde, qorsa Ibnu Taymiyaatti aarsita. Qorsa wayii Ibn Taymiyaa, qorsa Ibn Taymiyaa jedhamu jira itti aarsita. Warri Ahbaashiin ta'u achumaan beekta jechuudha laboraatoorii. Ahbaashiin nama tokko Ahbaashiin ta'uu isaa wanni ati bartuun Ibn Taymiyaa biratti faarsi. Dhakaan si dhaha. Shii'aa bira dhaqii Ibn Taymiyaa bira dubbadhu mata dhukkuba. Maali mataan dhukkuba? Isatu qoricha jarri immoo dhibeedha. Ibn Taymiyaan qoricha budaati. Ibn Taymiyaa mucaa xiqqaa waggaa 13 dhalatee waggaa 13tti Yahudaa islaamsise. Dhalatee waggaa 13tti Yahudaa shahadaa qabsiise. Waggaa 65 qofa jiraate, jaartiin fuune, mana hin ijaarranne, kitaaba jildii 1000 addunyaarra dhiisee duniyaarraa deeme. Jildii 1000. Ibn Taymiyaa jildii 1000 jechuun waan lafaa bara. Har'a kitaabni seenaa isaa qofa dubbatu ardii kanarra kitaaba 3000tu jira. Waa isaa barreessite. Alberts waan jedhe, eenyu fakkeenyi kee osoo naan jedhani Ibnu Taymiyaadha jedhee dubbate. Saayintistoota nuyi osoo Islaama osoo hin tahin addunyaa biroo bira beekama, warra saayintistootaa fi qorattoota addunyaatu isa beeka. Ibnu Taymiyaa ganama ofiitti fayyadame, ilmii qara'e, gattaa'e, hiriyyaa filate, sa'aatii qusate, kaayyoo dhalateef beeka, waan dhufee ardii tana gubbaa qubateef beeka. Kana ture. Ani taarika jara kan hunda yoo isinii kaase sa'aatiin hin fagaata. Duraan gaafa Qur'aanni qoma keenna jiru, gaafa Qur'aanni mana keenna jiru, gaafa Qur'aanni harka keenna jiru, gaafa Qur'aanni hojii keenna keessa jiru, gaafa Qur'aanni jiruu teenna keessa jiru, gaafa Qur'aanni keessa keenna sochoose, addunyaa sochoosaa turre. Har'a biliyoona 2.2 ta'aa homan jirre wahii gootee addunyaan nutti taphatti, nutti foggorte addunyaan tun guutuu. Wassabab Qur'aana lafa keenyee gaazexaa ol guurre. Qur'aana lafa keenyee mana keessatti namni garii wayita mana galu miidiyaa siyaasaa ka diraamaa ka fiilmii ilaala. Wayita manaa bahu immoo Qur'aana irra kaa'ee baha. Wayita manaa bahu Qur'aana irra kaa'ee baha. Qur'aanni girgiddatti qaraame jechuudha. Girgiddaa manatti laxxafuu, baajaajii gubbaa laxxafuu fi guyyaa jum'a jum'aa gizee takka takka bakka gariirraa ispiikariidhaan Suuratul Kaafiin nu affeeran. Gizee takka takka. Ispiikariin Suuratul Kaafiin nu affeeran guyyaa jum'aa ta'uu wanti ittiin beeynu Qur'aana qara'u. Masjida irraa fa'aa gizee takka takka nu banan. Ramadaanni dhufaa xiqqoo addaan babbanne nama hamoommataa imimmaan gayyaasaa hihiixataa haga tokko fuula lamaa sadiin dubbifnaa, jiruu keenya keessa akka bahe ture Qur'aanni. Waa'een isaa dubbatamu akka bahe ture Qur'aanni. Qara'amuu akka dhiise ture Qur'aanni. Iccitiin isaa, raajiin isaa, beekumsi isaa waan addunyaan kun hagarraa ittiin dhamaatu. Saayintistiin tokko waggaa 9 bahara jala dukkana galaana jalaa qoratee meetirii 200 gadi dukkana osoo namni harka ofiillee baasee akkana laale arguu hin dandeenyetu dukkana galaana jala jira jedhee qorannoo waggaa 9 booda lammii biyya Jaappaan qorannoo kana addunyaatti himuuf wayita as bahu, حتى إذا أخرج يده لم يكد يراها. Waggaa 1400 dura dukkana bahra jalaa dubbatee rabbika saayintistiin kun waggaa 9 irratti fixe. Meetirii 200 gadi dukkana bahraa, dukkana osoo guyyaa kana aduun jirtu as jala yoo gattarte dukkana meetirii 200 gadi dukkana keessa seentu saayintistiin kun himuuf wayita bahu, Quraanni waggaa 1400 dura namni osoo dukkana san dhaqe jedha rabbika bahra jalaa kan wal gubbaan tuulame san harka isaatu osoo baase arguu hin danda'u jedhee dubbate. Saayintistichi achuma dhaabbate. هذا هو القرآن. Dhooyinsa guddicha addunyaa kanaa ka dacheen, urjiin, pilaanetoonni, aduuwwan gargaraa itti irraa dhoohe jedhamee mana barumsaa keessa baran Qur'aanatu ففتقناهما jedhee lafa kaa'e. Bishaan hundee lubbuu qabeeyyii fi waan addunyaarra kalaqame hundaati saayintistoonni amma nuun jedhan. وجعلنا من الماء كل شيء حي Qur'aana jedhe immoo waan deemu hunda, waan jiru kulli bishaanirraa kalayidha jedha rabbi. Saayintistoonni dhiheenya nutti himan, nuti immoo kana fudhanna ka saayintistoota ka addunyaa dhamaase nu himiti. Saayintistoota guddanne, teknooloojiin fagaanne, saayinsiidhaan kunne ofiin jedhan mucatu Ameerikaa deemeeti. Hedduun nama jiha Awurooppaa maalii kana deemu yoo imaanni bira hin jiraanne Akka waan Firdawsiin seenee wahii hin boona gaafa biyya keenya gale. Akkasiimi keeppii godhatee, boggee godhatee, siyoon huccuu takkan godhataa, shittoon dibataa, nam tokko harkaan eessan tuqu. Ka'annahu nazala min as-samaa, akka waan amma samiirraa bu'ee. Ameerikaa gale gaa. Ameerikaa galeemi. Galeedaa namtichi achi turee qaroomne jedhee dhiitahee.